يا إله العالمين. حنيني دائم والقلب شاك عليه، سال دمعي يا إلهي ولولا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ثم أما بعد. Hordoftoota TV Afrikaa biyya jirtan hundattuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu jechuun nageenyi kiyya qilleensa irratti isin haa gahu. Qophiin hadha isinii qabannee dhiyaanneen qophiiwwan as dura dabre kama itti fufusan waan ta'eef, mata dureen isaa fadhkuruunii adhkurukum washkuruu lii walaa takfuruun ka jedhu. Har'aaf warri isinii qabannee dhiyaanneen waa'ee gara Rabbiititti deebi'uudha, waa'ee tawbaati. Inna Allaha yaqbalu tawbata abdihi maa lam yugharghir. Rabbiin tawbaa gabrichaa hin qeebalaa waan nafseen keessaa bayu'uuf korrisutti sharrisutti hin dhiyaatiniin tawbaa isaa hin qeebalaa. Kanaafuu nu marruu osoo bakka kanaan hin bahin maal ta'uu qabna? Akka Rabbiin keenna mu'mintoota waamee jedheen: watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Hundi keessanuu yaa dhiira yaa dubartii gara Rabbii keessaniititti dogongora keessan irraa deebi'aa, akka gartanii maal taataniif, akka milkooytaniif jedhaa. Warra milkaahu Rabbiin keenna nu haa taasisu. Tawbaan gartanii keenna bareedaadha. Tawbaa ummata asiin duraa keessa yoo ka gara banii Israa'iilaa ka fudhannu taate, tawbaa akka keennaa kanaami. Tawbaa kanaan addaati. Rabbii gartaniitiniin akkas nu hin godhin, ka namatti nun akka amantii biraa namatti dhayinee waan akkanaa balleesse jedhanii salaata namni salaate jedhee namatti hin kennin. Tawbaa keenna ka gartee ufumaa gara Rabbii keennaatitti achi deebinee rakkinna nutti argame numaaf edduu Rabbii keennaa bichatti dhumatee Rabbiin keenna irra nuu taree xalayaa qulqullinnaa nama argatu Rabbi nu haa godhu gara Rabbiititti tawbaa deebi'e. Mee nu marri keennaa haa uf laallu: hagam balleessine, hagam dogongorre, hagam Rabbiin gartee raahmata nu godhee ka waan fedhe dalaguu nutti dalaguu danda'u, bakka badii deemnetti nu ajjeesuu ka danda'u, bakka badii deemnetti nu jijjiiruu ka danda'u, bakka badii dalaynetti abbaa fedhe gartee nutti mul'isuu ka danda'u, kanamarraa nu sattaree kana bichatti hin hafu, warra gara isaatitti deebi'ee dhugaan isa saalfatuuf aakiraallee hin sattara jechaadha. Irratti tawbaa deebi'a. Duniyaa dhiisii, Rabbiin warra gartee jiruu duniyaatitti gara isaa deebi'ee sodaa isaa qabu Rabbiin isaa irra dabra jechaadha. Kamaa fi sahiihi Muslimiin, akkuma hadiisa sahiha Muslim keessa jirutti. Sunis maali yoo ka jennu taate, Rabbiin guyyaa qiyaamaa gartee gabricha isaa waamee dhufe: udnu waznak, koottuu miizana kan kee dhufi, hin mazanamta, miizana jira, hin mazzanamtaa, koottu jedhee Rabbiin mu'mina waama. Fayuqarriru zambahu, zambii isaa garteetiniin waan inni dalageetiniin jedhe isa amansiisa. Ata'rifu dhanba kadaa wa kadaa wa kadaa, guyyaa akkanaa waan akkanaan dalayne, guyyaa akkanaa akkanan dalayne, guyyaa harbaa akkanan dalayne, guyyaa halkan keessatti akkanan dalayne, bakka walgahiinsaa bakka dhoysaa keessatti akkana hin dalayne. Na'am yaa Rabbii kiyya dalage. Hattaa idaa aqarra bidhunuubihi, haga namtichi mu'minaa kullii waan hunda ma'asiyaa dalagee mara amane. Fara'aa nafsahu annahu halak, kalas an kanaan booda wanni tokko hin jiru, halaakame, gara jahannam na harkifame lixe jedhee haga inni ufirraa bahu tokko ma'asiyaa isaa mara isa yaadachiise. Rabbiin gartee Sahiha Muslim keessatti gartee hadiisa kana keessa Nabi Muhammad maal jedhe? Ma'asiyaan Rabbiin isatti himuu ma'asiyaa akkanaan dalayne akkanaan dalayne gizee jedhuun ma'asiyaa xixiqqaa itti kaasa jedhe. Guddaa osoo hin ta'in xixiqqaa maasiyaa'a. Gizee Rabbiin itti kaasee gaafatee ee dalage jedhuun, gizee namichi ani halaakame kalas hin hafne jedhee ofirraa tasfaa bahe, tasfaa mureetiin hin jedhe, yaa Rabbii kiyya jedhaan. Ma'asiyaa birtu jira ka ati nan gaafatin jedhaan. Shufta keef argite, ma'asiyaa ati nan gaafatintu jira ka ani dalage, ka atuu maqaan dhayintu kanatti hin kaasintu jira jedhaan. Rabbiin maal jedha? Fa'innii satartuhaa calayka fi duniyaa, aakiraa dhiisii gaafa jiruu duniyaa jirtu sanuu sirratti dhoyse jedhaan, siif dhoyse jedhaan, nama sitti hin finne jedhaan. Maal, bakka ati badii dalaydutti nama hajaa yoo itti godhe achi si arguu hin danda'u. Mana san bakka ati dhokatte sanitti halaaka wayii balaa wayii fidee achitti si arguun hin danda'amu. Bakkuma sanitti mana sirraa diigee raasa si baasuu hin danda'u. Rabbiin osoo nu salphisuu barbaadee Rabbi nu hin salphisu. Yaa jamaa'a, akka Rabbi itti nu sattare laala. Balbala cufattee Rabbi balbala jalaan cufanne, balballi Rabbii banaadhaa si argaa beeki. Balbala cufatte tana balaa itti buusee balbala diigee Rabbi si argisiisuu hin danda'a. Nama fedhe Rabbi sitti fidee si salphisuu hin danda'a. Maal jedhaan gabrichi isaatiin guyyaa qiyaamaa? Fa'innii satartuhaa alayka fi duniyaa. Eega inni gartee Rabbii isaatiin yaa Rabbi ma'asiyaa ati nan gaafatintu jira jedhee Rabbitti waytii himu, halaakame yaada takka ma'asiyaan Rabbi nan gaafatin hin jira waytii jedhe, Rabbi hin beeka akka inni hin rifanneef qaraa ma'asiyaa xixiqqaa itti himee guddaa irraa hambise. Kanaafu halaakame bakka jedhetti yaa Rabbi ma'asiyaa ati nan gaafatintu jira waytii jedhuun, fa'innii satartuhaa alayka fi duniyaa, jiruu duniyaatittillee akka namni sin argine sirraa namallee dhooggee si sattaree jira. Falyawma aghfiruhaa lak, guyyaa hadhaa kana irra sii kuta jedha. Araaramni Rabbii keennaa nama Rabbi isaa fedhe, man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu, jiruu duniyaa bichatti hin hafu. Nama gartee Rabbi duniyaa aakirattillee isaa araaramu Rabbi nu haa godhu. Mee fakkii sii godha. Sihii balleessi ka dogongore, ka ragaan dhibbaa sitti jiru, ka mana adabaatiif si deeman, mana adabaa rakkinni keessa jiru baay'ee ka ta'e, bakka kana si geessina waytii jedhan, namni kan kee ka si jaalatu, ka ati hin beekne, ka taayitaa ummata sii olii siin deemu kanaan olitti qabu yoo achitti si arge, laa nama kana gartanii mana adabaan kaahinaa, nama kiyyaa rakkinna inni qabu mara anu irraa baadhaa, naaf jecha irra kutaa yoo jedhee, rakkinna si deemaniin jiruu duniyaa kanarraa namni duraan ati achitti hin hedatin dingata yoo nama akkanaa kana argatte, jiruu duniyaa kanatti gammachuu maaltu sitti dhaga'amame? Murtiif abbaa murtiitis si seensisanii, abbaan murtii illee ka sin seene waytima si arge, ka murtiin guddaan silaa sirratti dabarfamu, nama kiyya ta'uu si beekee yoo murtii kana sirra kuchisiise, gammachuu maaltu sitti dhagayama? Wanni ati nama kanaa qabdu maali? Rabbii rahmat qabeessa ka rahmata akkanaa qabu kana jaalalli isaa ka sitti dhagahamu maali? Anaaf sitti illee haa dhagahamu. Laa taqnaxuu min rahmatillaah. Badii akkanaa dalayne jettanii, waan akkanaa dalage jettanii rahmata Rabbii irraa garaan muratinaa. فإنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكاسرون. رحمة ربي إرى، أرارم ربي إرى، وربنا ما قلوا إرى، نمني أف إجبات هنجر ورك سار عملي. نمني قرين أكمت أبر بأسيا دلقي أكما قول إنه هاقول جدي ورطاء أنجر أكما قول إنه هاقول هركا كني بكاله ما تقول أبير أكان هنجرين أكا قول إنه هاقول هنجرين ندن دا ربين أكا قول سيقول كان جيتشون قبط. وتوبوا إلى الله جميعا. ربي التوبة لا جرا مرانو كبدي غردا دلقل كتكا دلقل توبة لا جرا ربي أكانو دوغن غرل أصوبيكو دوغن غرر نيام ربين كن بكبيرو كيسة مال جرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. يو إسنجر فقاتن غغردا سلاوان دلقنا إسنين جنة چبور رايو كفقاتن تاتن معصيات تقو جل جل جرتتن نكفر عنكم سيئاتكم بدي كيسن إسن إرا هاي نجد ربين إرا إسن يكون نجد كان بيجت إسن هندفن وندخلكم مدخلا كريما بكي سنسما بكي كبجاء بكي الفورما إسن سنسفنا جد كنافو مالتا أنقمنو يا أبولي وانكيا وفي جباتشون قمنو غرا مرتشون قمنو غرا ربي أتشي ديبئو قمنا ربين كان ديبئ آدا. وإني لغفار لمن تاب. ربي مال جد أني أرارما آدا نما توبتيف وآمن وعمل صالحا كأمني دلقا غاري دلقيف ثم اهتدى ككرا حقات تك أجيليف أرارما أجلا كنافو مال تأو قمنا جيتشان جر ربي تتي توبة ديبئو قمنا ربين كينا اللي يتوب الله على من تاب. نمني ربي رتي توبة ديبئو نمي ستي توبة ديبئ مالي نما أكا فئلنا هاقل وجدي هركا كيسي كايا تيمتي. يتوب الله على ماذا؟ يتوب الله على من تاب. إذن ينبغي علينا جميعا أن نتوب إلى الله من صغيرة وكبيرة كما قال تعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أكما ربي ولي قلان إيراف دبرتين ديبي أغركيتي ور مؤمن توتا.